nama wayii Finfinnee dhaqinaan jedhee rabbi umrii isaa haa kaayuutiniin isatu gatii waan maraa baasee albabii sanirraa isinii gadhiise iluu beeytanii isatu wacii isaatiin deeme tuun akkasumatti haftee agarraatiitti yoo duunillee waliin haa tuun mukaa maal goonaa jirrillee irratti hin barbaadu eebballee hin jenne istiidiyoo galfadhaa isiniin jedhe inni keessanii dadhabinni qashee kaaroo guutuu jechuu barbaada. Maashaallah namoonni carraa kanatti fayyadamuu barbaadan asumaanuu ajrii isinis qooddadhaa sheekaanis beekumsa isa keessa jiru san hawaasa biraan haa gahu nashiidaa san akka inni hawaasa biraan gahu kunis akka gootan asumaanuu dhaamsaa. Mee galatoomi mee sheekaa roobee waan nama birarraa adda isa godhu maali? Waan lama waan nama birarraa sheekaa roobee adda godhu. Wanni adda na godhu uumamaan beetasabni keenya haasawa rabbi kenneef beekumsa uumamaadha qabna. Osoo hin baratin beekumsa uumamaadha qabna haasawa. Sanirraa kan dabree hikmaadha. Allahumma aati hikma jedhaniin Abdallah ibn Abbaas Rasuul yaa rabbi hikmaa kenni. Hikmaan huduudan qabdu jedha warri ulamaa'ii. Namni tokko waan wayii yoo dubbate rabbi afaanirra isa kaa'e sun hikmaa jedhama. Hikmaa akkanaa rabbi afaanirra na kaa'e. Kiu jechuun amma kaan amma roobee adaamanatti fakkaatuun amma kaan kun hikmaa. Maashaallah. Har'a roobee akkasuma taate. Hikmaa waan akkanaa kana rabbiin afaanirra na kaa'e. If duraa agarsiisu. Waan dubbadhu hadiisas haa ta'u kitaabas haa ta'u lafa jala laaleen dhufu ammuma haasawallee uumamaan haasawa haasaya itti mari'adheellee hin haasawu ammuma yoo waan tokko haasayaasa kitaaballee akkuma sanitti osoo isheen kitaaba gubbaa gadi hin buusin naa galee dhiisaa ishee kan xaarinaa jedha. Hikmaa akkanaa kana. Maashaallah. Wallahi waan ajaa'ibaati. By the way namni uumamaan akkanatti khannaa qabu ni jira. Sun khannaadha. Tole karaa gara gaafiitti aantutti deemnaa. Hojii babal'aa isin qabdan kanan qabu ture darasummaa keessa ture Nookiyaa boora takka qabaa ta namni fagootti ilaalee narratti argu. Ishii osoo baddeellee namni naa iyyaa ana bicha qaba moobaayila boora san Nookiyaa boora qabaa helikooftarii amma marzii ittiin facaasan biqilaa ittiin facaasan tana fakkaatti boora. Ishii qaba ture. Yeroo darasummaadhaa galuu hangeetuu ture wayita galeetti masgida Hamzaa keessa taa'ee waan tokko maddaa ijoollee qaqqaraasisaa. Hogguun Ramadaanni ga'ee ijoolleen magaalaa roobee shabaabni na gaafatanii maaliif beekumsa qabdu nuun qoonne masgida keessattis takka ni ka'a wayita ka'uu daawwaa godhu daqiiqaa 3 biran dabarsu saruu siiraa nabii irraa himaa uummata das jedhe. Shabaabni waliin yaafataa maaliif siiraa kana Ramadaana keessa naan jalqabne naan jennaan hayyee jedhee shabaaba jalqabsiisee moobaayila hin qabu ture moobaayila kiyyaan waraabaan turre moobaayila Saadiq Almahdii nama jedhamu dhalataa magaalaa roobee walta'iidha mucaa walta'iiti. Isaan waraabaa ture isa tunarraa waraabaa ani koomantii jalatti waan barreeffamu waan ammoo jedhamullee hin beeku sumanna himaa namni akkanaa waa isinii niyyate sheeka namni ilaalate sheeka moobaayila maaliin aan je'aa ture. Ramadaana keessa isa dabarsaa ture warri siiraa narraa mootiniin qara'u ni beeka moobaayila Saadiq Almaadiitiin na hordofaa ture. Eegan akkuma keessaa namni wayii bifa jaalalaatiin natti dhufee sheeka beekumsi keessan kun hedduu isin keessatti argee haasawaa wayita haasawitanii fi akkuma san siiraa nabii wayita himtan imimmaan keessanii fi du'aa'iin keessan waan ammoo akka waan rabbiin bira jirtanii kadhattaniitti natti fakkaatee na dhaga'amee hedduu siiraa keessantu ayna deebisee masgiidarraa akka Ramadaanni bahee hin hafne rabbiin waa hedduu du'aa'ii isin aamiin jettan anillee jala taa'ee qalbii na seente maaf moobaayila keessan hin tajaajilamne sooshaal miidiyaa fayyadamaa yeroo ammaa namni eegaa gana namni isinirraa waraabuu namni isin beekin moobaayiluma keessanii maa mootiniin uummataan dabarsinee naan jennaan karaa keessaatiin nama gaggaafadhe ijoollee teennaa ta'a labaate tanni yeroo sanitti namni gariin gassiisaa namni gariin ammoo afaanii mooraalii si godhaa namni gariin ammoo dhugama siigaati namni sadii beeki
nama gaafadhellee himullee hin barbaadu keessaan hedduudha gaafadhee ture akkana moobaayila tana nuuf bitaa siiraa nabiin argitanii filaa biyyaanaa dabarsu jennaan namni gariin achumaan callisee namni gariin asii rakkoon qabu naan je'ee namni wayii aboo siiran kee hedduu ganna seenaa waliin illee dabarsinee moobaayila 25,000 siifan ergaa kiinoo du'aayii naa godinaan je'ee sa'a xiqqoo tureet birrii san naa erge. Akkuma birrii sun naa dhufteen suuqatti qajeelee moobaayila fudhadhee moobaayilli an fudhadhe tun moobaayila amma sirraa ittiin haasaa jiru tan hin jijjiirre. Keeriin nama sanii haa yaa'u jedheeti. Ayfoon illee namni hedduun si ergina naan jedha. Qabachuu illee hin danda'a hin barbaadu. Moobaayila tanaan keerii dabarsuu barbaada. Namni gariin moobaayilli mooftee moobaayila sirraa namootiin xiqqoo baqayxee yaa sheek ayfooniin qabattanii nama darajaa guddaatii amma isii baratanii naan jedha. Keessa kiyya wanni ammoo jiru waan biraati. Nama kanaa keeriin haa tartu jedheet moobaayilli isaa kinoo harka kiyya qabadhee haasaa jiru kama isaati. Achirraa moobaayila ni bitadhee gaafan bitadhu sooshaal miidiyaa kanan beeku nama bira dhaqee dhansiisee wayita jedhu akkanatti bananii akkanatti haasa'anii naan jedhan. Achuma keessa kitaaba siiraa nabii wayita himu namni waliif shersheer gata shersheerii kanayyuu hin beekuyyuu. Torbaan moobaayila qabadhee torbaan hin turre abboo akkanatti taa'uurra jedhee eega darasummaadhaa galee namni mana ona taa'uurra ontu takka ofitti qabu wayii jedhama. Magaalaan tun xaba qabdi. Magaalaan imaana achii baadiyyaa fidde nama jalaa hir'ata waa ofitti qabi jechuu qalbiin na yaaddee jennaan mari'adhee eegana ammoo sin keessa deemuun barbaadu laallachuutti ka'e. Lafallee waan qabullee midhaanillee kontiraataallee ni kennina jedhee ka'utti nama kaaniin illee keessumaan meenaa laalaa dubartii hayaa qabdu kabajaa qabdu numa jeeni saahiba kiyya tokko jiraa amma hin dubbadhu mana kiyya dhufaa mana isaanii dhaqaa wal jaalannaa waliin rafnaa waliin nyaannaa akkuma tasaa gaafan tokko mana isaanii walitti seenuu mucayyoon bareeda takka barrii duratti argee manuma isaanii keessatti aboo eegasitti mee maal goota tun yoo eessa banne ajaa'ibaati tunuu bakka biraandiidha jeen bara akkanaa naan jee hayyee aboo tanumattuu ammootiin hin deemi rakkoon qabuu bakka dubbadhuu jeen warra biran geessee warri lamaan walitti dhufee wal baratanii eegana ergadhu jedhanii ni ergadhee kutaadha 3 baratti nikaayanii hidhadhee erga san booda wanni kutaa meeqa baratti jettee ifama? Kutaa 3ffaa baratti 3. Kutaa 3 moo? Kutaa 3 baratti xiqqoodha. Ana wanni kaanaa hidhanii sargii waggaa 4 ni barsiifadha rakkoon qabu jee akkasumatti taa'ee erga san booda wanni kulliin ammoo rabbuma oofaa mudannoon na mudatte huma san irra na mudatte jennaan aarii as deebi'ee moobaayila harkaa qabaa. Moobaayila kana ammoo namni olii gadi kukkutee waan jalatti kukkutee olii gadi oofaan beeku. Akkuma manaa maatii waliin haasa'utti akkuma kana se'a. Kalimaan takka karaan beekne rabbiin ol si fuudhaa beeki. Rabbiin quraana keessatti wanni tokko sharrii seetanii bal huwa khayrun lakum isinii khayrii jedha. Wanni an dubbadhe sun nama hedduu sharrii taatee keessaa alaan natti admaa godhanii turanii ani niyyaayyuu hin qabu moobaayila kana waan namni olii gadi kukkutullee hin beeku. Achumarratti akka nama kitaaba irratti barreeffatee qara'ee wayii akka walalootti qaqqara'e fiu jechuun amma roobe damana fakkaatu nama gatiin itti baasee fi maariin itti baasee na fuuldura deemu amma kaa jedhee aboo hikmaa kenname wannan jedhuuf kana hikmaa wayii katabadhe hin kataban akka walalootti qara'ee akka walalootti waan san
dhuga makaati. Duniyaa maraa walitti qabattee lafa kontiraata kennattee waan qabdu kuttee yoo mudannoon akkanaa si mudatu lafti tuni samii si fakkaatti, samiin lafa si fakkaatti. Omaan dubbanne achirratti waan qara'e san akkasuma qara'e. Kanan beeku maaliifi wanni an qara'eef goddanyaa akkana godha. Anaa quraana qara'ee kitaaba rabbii qara'ee galee akkana na godhe saahiba manatti hin galfatina, saahiba waliin hin mari'atina, waan fuutanillee ittiin dubbatina, manatti illee hin galchina, alatti qallaba saahibni keessan ala haa ta'u mana hin barsiisina jechuu haa irraa hubatuufi nama malee ani garanaan eebii mucayyoo tuqeeyyuu rabbii hajjii na dhaabeen kakadhe qubayyuu hin qabu. Mutatti quban qabu sa'a afurii irratti agarraa yaadadha FB gubbatti haasa'e. Sa'a wayita namni na daddawwalee maal taatan ishee kabara bakka mara isintu jira maa waan akkanaa dubbatte amma kaasanaan jedhee namni na daddawwalee. Ani kaasuu iyyuu hin beeku nama bira fidee kaasinaan jedhanii mee kaasi jedheen FB gubbaa isa kaase. Edaa hattuun qaata olii gadi kukkuttee bara hattuun kukkuttee olii gadi hin jettu. Wanni sun achiin ammootiin anaa keerii ta'ee namni martuu jechuun amma kaa roobi adaamaa na fakkaatu amma kaa jedha. Anaa mudannoo nama ammoo haasawa kana hojiirra oolchee waan itti dhufu kulli haasawa san jedha. Akkasan mudannoo sanirra ture mudannoo kiyya sana ammoo osoo hin beekin itti yaadeetiin miti. Gara sooshaal miidiyaa dhufu ittiin beekamtii argatuun fi miti. Tasa waan jedhe waan rabbiin afaaniin akaa'e mudannoo jabaa waan ta'eef waan namni olii gadi murullee hin beeku eebii mucayyoo tuqe jechuullee hin beeku. Saahibni saahiba akkana godhe irraa haa baratanii bicha barumsa kennuuf malee homaa bakka kana gayaa tanaan gayaallee hin beekne. Rabbiin ammootiin waan tokko sharrii seetanii isin keerii jedha. Har'a ammootiin illaan namni hin jenne hin jiruu siin jechuudha barbaada. Dubbiin namni gariin akka biratti warreen fudhatan warreen eebii micoodhaa ishee baasee meebii akkasitti warri fudhatan dhugaadha. Mudannoon saahibaa fi waan garagaraati wanni akkanaa nama mudate ishee mudannoo akkanaati namoota akkanaaf irraa fageessaa jechuu ergaa san dabarsuu barbaadeeti dubbiin bal'attee sheekaanis achumaanuu hawaasa biratti fudhatama argate akkuma inni jeegaa rabbiin farra keessaa ittiin nama baasuu hin dhabu sharrii fakkeessee khayrii godhee sii baasaa. Galatoomii baga addaan nu baaftee saniifuu saahiba firraa eegaa jechuudha wanni akkasii gartee saahiboota saahiba firraa eegaa qofaa miti. Ani agarraa eebba qabu yookaan gammachuu wayii yoo waan godha waan qala jedhee nama waama nama wayita waame ufii kiyya harka dhiqa malee jaartii xiyya harka hin dhiqachiisu durriyyee mana jirti. Harka dhiqataa ollaal. Intala ollaal abar. Hattuu bar. Harka dhiqataa wallaala. Itti gaggaafadhu gaafiileen siin taane yoo ni fi jiraatte abdeetana irra dabarraa yoo jettee irra dabarraa takka rakkoon qabu gaafiilee ajandaalee as dhiyaattu keessaa ajandaa hedduutu deemu ture. Kadheenya kana ammoo obboleessa keenya murtii guutuu waliin. Kaniin duratti waan si qabadhu ani nama artistii miti amma na beekanii sabboonaa dhalleedha nama diiniiti. Nama diinii biratti oma diinii irraan baafnee fi oma ammootiin kalimaa bareeda itti haasa'an wayita gaafatanillee ani gaafii ati qopheessitellee ija kiyyaan hin argine. Isheen hin laatu. Maaliif? Naa ergi garuu biizii ture qabsoorra jira bara hamma qabsoo harka biyyi jabbate qabsoorra malee amma yara dabaaluu jettan hin laalle waan ati barreessite san situ beekaa waan diinii kiyyan tuune fi kabajaa kiyyallee tuune akkasitti gaafataa akkasitti. Waa takka hin jiru wanni badaan hin jiru rakki gaafii keessa abshir yoo an laalte jeetiin ture yoo laalin hayyee waan badaan waa takka keessa hin jiru wanni hundi waan ta'ee jiru. Tole gara ajandaa sanitti deemnaa dhiyootti egaa namoota dila miidiyaa kanarratti walitti bubuutanii haasawa mummuramees ni agarraa. Ispeeshaalii obboleessi keenya murtii guutuun as gubbattis walitti dudubbattanii murtii guutuu obboleessi keenyas hidhamee ture. Achi keessatti sheekaa roobeetu hidhee wanni jaamu hedduus dhagahuudha turre. Atilleen viidiyoo kan keekaa murtii guutuun walitti dubbattanii dhaadannoo walitti gootaniis arku ture. Sheekaa roobee murtii guutuu siitu hiisise hidhaa isaa keessaa harka ni qabda. Harri duniyaa buraa kiraadha. Namni na haa jajuuf hin dubbadhu. Goota na haa jedhuuf hin dubbadhu. Sheeni roobee nama akkana godhe. Bakka amma booda hin sodaanna fa'aa jedha garii. Nama akka keetii sodaatta nama fincaa'u baran.
nama aangoo qaba jedhee namarratti illee waa oofuu miti. Nama ammootiin feemesii jedhee namarratti gatii waa laallatu miti. Rabbii ilaala malee nama homaayyuu miti. Foloorsii jannata nan seensu duratti foloorsii dalagaa kiyya jannata na seensa. Ani nama biyyuu hedduu fi foloorsii hedduun isaa haa baay'atu isaa ol haa ta'u cinqamuu miti. Biyyoon kiyyaa kwaalitii hin qabu bolowwan kiyyaa. Qoree shuukaa keessa dhaabadhee si gadhiisa. Laaltu laalte ilaalla bakka abiddaa jechuudha. Nama cinqamuu miti. Ibaadaan salaata asraa takkitti rabbi bira naa dhayitee je'ee nama ammoo rabbii kiyyatti booyu. Laayikii na argattee rabbi biraa dalagaan tiyya jedhu. Tan waan ta'eef ati bor ibidda rabbii jalaa nan baaftu. Homaa ati na adanna buuke homaa naan godhu. Ani zulmii keessa harkaan kaayadhu. Rabbitu na gaafata. Dura dursoo murtiguutoon saba Oromooti. Anis saba Oromooti. Oromummaa walii qabnaa, Islaamummaa walii qabna. Islaamummaan ammoo waan guddaadha. Funyoon Islaamummaa waan guddaadha. Hawaasa idil addunyaa kana keessa jiran kana keessa murtiguutoo waan godheetii miti. Akka murtiguutoo dubbatu. Murtiguutoon daangaa na dabreetii miti. Ani daangaa itti dabreetii miti. Lafa walirraa binneetii miti. Mana walirraa binneetii miti. Maaliif uummata kana mara keessaa murtiguutoo dubbata? Akkaataa itti dubbadhe qaba. Waan tokko yoo dhufe bar ajandaan tokko yoo dhufe waan asirra dubbatamuuf waan karaa keessaan dubbatamuu qaba. Murtiguutoon akkuma nama kaamiituu feemasiidha. Ani san dura murtiguutoo iyyuu hin beekuyyuu. Kanii magaalaa roobee dhufa. Rabbi ajjii na dhaabeen kakadhe. Kadhartii takka keessa hin jiru. Kanii murtiguutoon nama waliin magaalaa roobee dhufe. Namatu dhufe naan jedhanii naa dawwalan nama beekama dhufe beekottu naan jedhan. Matoora yabbadhee dhufe. Mana nyaata diimaa biratti illaalaan isa kanaa bar naan jedhan. Eenyuun murtiguutoo jedhamaan beektu isirratti wallaahi hin beeku jeen. Ani siin jaaladhaas nama si dinqisiifaturraa naan jedhe murtiguutoo. Naan jedhee muka wayii jalatti suuraa na kaafate. Kootii kiyya guddaa wayii qabaan kootii guddaa. Kootii babarruu tokko guddaa wayii godhadhee dhufe. Muka jalatti akkuma biratti suuraa na kaafatee kun illee goddanyaan isaa sun eenyuun suuraa na kaafate. Waliin dhufan goddanyaan isaa. Yogguun an dabree daqiiqaa 3 moo maaliin zoorre wayitaa matoora irraa bu'e kana jiru fi biibanu suuraan kiyya achirra jira. Haata lattafee yoo daqiiqaa 3 moo furatu jedhu jiru. Bembeeyni an bembeeku ture. Achi booda argaa ture malee hin beeku achi dura. Murtiguutoon ani murtiguutoo keessa hidhamuu isaa kana keessa harka qabaa? Hin qabas hin qabus. Hin qabas hin qabus. Tokko murtiguutoo natti dhufanii abbaan qabeenyi jalaa badee viidiyoo nan mul'isee ijoollee tana tanniin keessaa akkana beeytanaan jennaan eeni beeka maa akkana na godhe rabbii jedhe. Namni ammootiin biraa itti dhaqu hin jiru. Ani numa isin hordofu ijoollee tiyyallee beeytan jedhanii na dhufanii na iyyatan. Waan jiru kullii ragaadhaan natti fidan. Hin dubbanne karaa keessaatiin gaafadha. Afaan saalaatiin haadha kiyya arrabsa. Ilkiidhaan namni wayii sagalee isaa ta'uu hin beeku na arrabsan. Abbaa shittootti keessaan gaafadhu nama kanatti dhiyaatta. Asirra bahuun dura waan kana haa galchuu galchisiisa. Hin dadhabee abbaan shittoos miiseejii kinoo asirra jira abbaan shittoollee isinitti haa himu. An dadhabee homaa ammootiin gara biraatti deemaa naan jedhe. Hindinnaan viidiyoo takka dalage. Kaan ka jedhu tiktookarri magaalaa roobee dhuftee abbaa qabeenyaa 500 zarafte osoo an suuraa asirratti sin baasin lafi jedhee. Hagana bichaa dubbadha. Hin didame. Silkiidhaan hedduun dadawwalamee na arrabsuun jalqabame. Silkii seef gatadhe. Seef gatadhe. Ani silkii waan dawwalamee wayituma kana suuraa fi mattaawoqiyaadhaan ol baasuu danda'an. Naa galee madhiise. Ahaa. Kana gaafa wayii viidiyoo wayii osomaa ta'u waa'ee ibsaa ustaadii ibsaa irratti waa inni haasa'u argine zim jedhi jedheen kennu lammaffaan kan zim jedhi ati gabra gaafa bilisa taate dubbatta namni hayxi namaa irra jirtu gabra biyya abbaa qabdi baale biyya guntaati biyya hayyuuti salaamatanul aqwa
Ilimtii rasuulaa deebisiise. Hattuun dhuftee Madiinaa rasuulatti amantee nu dhukkube jennaan tiisee horii ufii duuka deema horiitii gaala jala deema fincaan gaalaatii fi aanan dhugaa hin wayyooytanii jennaan fincaan gaalaatii fi aanan dhuyidee xiqqoo bayyanattee jennaan tiisee ajjeeftee horii oofattee tarte. Salamatan akka harkaa deebise. Ana ibnul Aqwa yoom rudda ijee ana ibnul Aqwa guyyaa jaleen salphattu biyya abbaa qabdii zaraftanii deemtanii jedhee irraa deebisiise. Biyyi abbaa qabdii sheekaaroo beetu keessa jira. Gun deebista jedheen. Birrii 500 namticha zarafte san jam jedhi jedhee. Murtii guutoo dubbadhe. Waa'ee Harargeen dubbanne, waa'ee gandaan dubbanne isuma qofa dubbadhe. Achiin innis kallattiin silaa anaa waa jechuu qaba. Aboo akkuma isin argitan sana malamuu wayii ufarrabsinaaree nuti Harargeen ka akkanaati ufudhaaduma jammata. Nuti Harargeen ka akkanaati warra makiinaa qabu warra makiinaa maalii olii kennu nuti maaliif akkana nu gootan ganduma galcha. Eegana arraba sana immoo sikkoomandoo akkana maalii duubaan dhaabattan nuun jedhe. Zim jedheen waraqaa baasanii natti fidan. Waraqaan in aggadame. Akkaawuntii isaa aggadame kan Nigdi baankii ka'ammootiin teeleebirrii aggadame baasanii natti fidanii inoo waraqaan birrii nati ammoo sirra aggadamillee in deebiftamoo hin deebiftu. Anatu si fidaa jedheen anatu si fida siin irratti siidee jedheen viidiyoo siin irratti siidee anas si fidaa. Anatu federaala irraa waraqaa si baasee iyyuu jedheen viidiyoo Giyoorgi anas si baasee iyyuu jedheen. Agas jedhee dhiise. Eegana abbaan qabeenyaa in iyyata ka'ol gamaa gamana fiigee in iyyatee ol iyyatee abbaa qabeenyaatu qabsiifata. Isumatu waraqaalee itti baasiifata. Federaala irraallee gandarraallee isumatu itti baafate. Ni qabsiifata. Gaafa namoo